أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تفسير قرآن سورة الأنفال آية 40 تكرجرة. يقول الله تبارك وتعالى: واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى إلى آخر الآية. واعلموا بك بكم ستين تلان كيس جرو jechi haasawuudhaaf deeman kahimuuf deeman jecha cimaa barbaachisaa yaachisaa yeroo ta'e iclam jechuun dubbatama. Waan jabduu isinii himuudhaaf deemnaa sirritti beekaa jechuu kenna jechuudha. Waaclamuu beekaa maal beeyna jennaan annamaa ghanimtum min shay'in, wanni isin boojitan horii kaafirtoota min shay'in wayirraa haala ta'een jechuu. Wahiin sun maali? Diinaggeerraa jechuu, qabeenyarraa haala ta'een. Fa'anna lillaahi jechuu beekaa, fa'anna lillaahi allahaaf tahaadha jechaa beekaa. Khumusahu shanirraa harki tokko ka waan boojitan sani jechuu. Khumusni isaa shanirraa harki tokkoon isaa jechuu. Ya'muru fi bimaa shaa'a, waan fedhetti gartee ajaja rabbiin akka fedhe godhaa je'a. Nabi Muhammadin ajajee akka fedhe godhi je'aan. Xukmiin isaa murtiin isaa ka rabbiiti. Walirrasuuli rasuulaaf tahaadha jechaa beekaadha. Rasuulli ni fudhata, xukmiis ni godha, xukmii rabbi ittiin godhi je'esaniin godha, ammas qooda keeysaa qaba. Walidil qurbaa diinaggee booji'amte tana bikka shanitti adda baasanii shanirraa harka tokko irraa fuudhan jechuudha. Harki tokkichi irraa fuudhan sun eenyuuf kennama jennaan lirrasuuli nabi Muhammadiif, walidil qurbaa aanaa nabi Muhammadiitiif, walyataama aanaan nabi Muhammad banuu Haashimii fi banuu Muxalib, banuu Haashim banuu Muxalib isaaniif kennama. Walyataama ilmaan abbaan qabneefi kennama. Yataamaa muslimtoota itti baana ka abbootiin isaanii irraa du'an, shartii wahum fuqaraa hiyyeeyyii ta'uudhaatiin jechuudha. Yoo isaan hiyyeeyyii ta'an kennaniif. Wal masaakiini ammallee hiyyeeyyiidhaaf kennama. Wal masaakiin fuqaraa jecha deegoo ummata deege ka utubuu hin dandeenye, qabeenya ufiin utuban ka ufiin jajjabeeysan kan qabne jechu. Qabeenyi gartee waan namni ufiin irkisu takka namatti hajamurraa ufiin qaban. Masaakiinni kunilleen masaakiinaa warroota gartee muslimtootaati malee ka kaafiratti hin baanu. Wabni sabiil ammallee ilma karaatiif tahaadha. Ilma karaa jechuun karaan gartee ilma dhaleen qabu, nama karaa qabatee deemu akka waan gartee ilmoo haadha jala deemtutti yookaan abbaa jala deemtutti jechuudha. Ilma ta'e jechuun kun karaa kanaaf akka ilmoon haadha abbaa jala deemtutti karaa isaa kanarraa maqu, yoo asirraa maqni bada ja'a. Ilma karaa jeen duba rabbiin musaafira imaltaawaa karaa deemutti baana. طيب shanan bikka shanitti qoodama jenne, shanan sanirraa harki tokko yeroo fuudhame eenyuuf qoodame? Rasuulaaf, aana rasuulaatiif, yataamaaf, miskiinaaf, wabnu sabiil. Dhumate ga dhumate jechuudha. Bikka shani qoodan waan booji'an shananirraa harka tokko fuudhan, harki tokko sunu meeqa qoodama? Tokkichi irraa fuudhame sunu bikka shani qoodame jechuudha. Tokko ka rasuula, tokko ka aanaa rasuula, ka lammata jechuudha, ka sadaffaa ka miskiina, ka afraffaa naam lirrasuul takka, lizil qurbaa lama, yataamaa sadi, masaakiin afur, ibnu sabiil shan jechuudha. Bikka shani qoodama. In kuntum aamantum billaahi afran achirraa gadeef hoo afran achirraa gadaafe arbaatu akhmaasin ka je'aniin bikka shanitti qoodanii waan bikka takka irraa fuudhanii. Akka amma dubbanne kanatti, akka amma fassarame kanatti qoodama. Afran gadi hafte sunoo eenyuuf kennamti? Isiin sun lil mujaahidiin, warroota gartee achi dhufee gaafsan duula san keessatti hirmaate isaaniif kennamti jechuudha. In kuntum aamantum billaahi, yoo Allahatti ka amantan taatan maal jechuu? Fa anna lillaahi khumsa walirrasuuli ta'uu beeka. Bikka shanitti baastanii shanirraa harki tokko bikka amma jenne kanatti qoodamaa beekaa, haqa kana gartee akkasitti hubadhaa jechuu, nama Rabbitti amane yoo taatan jeeni bar. In kuntum aamantum billah, ya'anii hin falminaa jechuu, waan san as deeffattanii qooda keessan keeysa oolfatuuf hin falmina'a. Yoo Rabbitti amantan qoodni kunoo akkana jee Rabbi ibsu jira. In kuntum, isin yoo taatan, aamantum billaahi, ka Allaatti amantan yoo taatan, wamaa anzalnaa, waan nuti buusnettillee ka amantan yoo taatan, calaa cabdinaa, gabricha keenya irratti yooma. Cabdiin sun eenyu? Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Wanni isa irratti bu'e maali? Qur'aana. Yooma alfurqaan, guyyaa dhugaa fi dharri adda bahe san keeysatti, guyyaa dhugaa fi dharri adda bahe san keeysatti waan nuti gabricha keenya irratti buusne san yoo waan sanitti ka amantan taatanii jaa. Duuba maal wanni sun? Qur'aana guyyaa san bu'e jechu. Duuba wama anzalnaa calaa cabdinaa karaa Jibriiliitiin irratti buusa gaa. Yeroo buusu yoomal furqaan, yoomul furqaaniin sun, guyyaan sun yoomal taqal jama'aan, guyyaa tuutti lameen wal qunnamte, tuutti muslimaatii fi tuutti kaafiraa. Guyyaan sun guyyaa Badriiti, guyyaa dula Badriiti jechuudha, gaafa lolli guddaan argame Badriin biratti jechuudha. Ka ammoo ol'aantummaan injifannoon gaafsan muslimtootaaf taate gaa. Wallaahu, Allahan, calaa kulli shay'in qadiir, waa hunda irrattuu Rabbiin dandahaadha, wanni inni dadhabu waa hin jiru jechu. ومنه تصرفكم مع قلتكم وكثرتهم، ومنه نصركم مع قلتكم وكثرتهم. Dandeetti Rabbiin qabaachurraayi ummata kaafirtootaa hedduusan isin murni xiqqashoon takka mooyuun irra ooluun. إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم. إذ أنتم بدل من يوم، يوم الفرقان سنرى بدلا. وما أنزلنا، waan nuti buusnetti yoo amantana، على عبدنا، gabricha keenya irratti، يوم الفرقان، يوم التقى الجمعان، guyyaa tuutti lamee wal qunnamte san keeysatti waan nuti gabricha keenya irratti buusne sanitti yoo amantan, akkasuma id antum, yeroo isin bilcudwati addunyaa, moggaa addunyaa jechaan alqurba min almadiina, moggaa Madiinatti dhihoodhaa sanitti yeroo taatan keeysatti waan nuti gabricha keenya irratti buusne sanitti yoo ka amantan taatan, dubbin isinii haa galtu. Fa'anna lillaahi khumusahu walirrasuuli jechu, Rabbiif tahaadha khumusni isaa, walirrasuuli, rasuulaaf tahaadha. يوم الفرقان، يوم التقى الجمعان، إذ أنتم، yeroo isin، بالعدوة jechuun كائنون بالعدوة الدنيا، moggaa Madiinatti dhihoodhaa sanitti taatan keeysatti, yeroo san zamana san keessatti waan nuti buusnetti ka amantan yoo taatan, Allahaaf tahaadha khumusni isaa, rasuulaaf tahaadha jechuudha. وهم, haala aduwwiin warroonni Qureeshii ka isiniin loluudhaaf dhufe، بالعدوة, moggaa القصوى البعدى منها, Madiinarraa fagootti jirtu sanitti yeroo tahan, moggaa Madiinarraa fagootti jirtu sanitti yeroo tahan jechuu isaan. Bilcudwati alquswaa jechaan albucdaa jecha, moggaa Madiinarraa fagoo jirtu sanitti yeroo isaan tahan. Warroonni muslimtootaa gara Madiinatti dhiyoo, aduwwiin ammoo Madiinarraa fagoo. Id antum bilcudwati dunyaa, na'am, yeroo isin moggaa Madiinatti dhiyoo taatisanii jirtan, wahum bilcudwati alquswaa warrakbu asfala minkum warrakbu, ammallee haala jam'aanni daldaltuun Qureeshi tashaam dhayxee Makka irraa deemtee waa guurattee as fiddu jechu, haala jam'aanni gartee warrakubu alciiru asfala minkum bimakaanin asfala minkum, isinii gaditti tahaniin, haala ammoo isinii gaditti tahanii mimmaa yalil bahra, gama baharatti aanu kanaan jechaadha. Moggaa isinii gaditti haala ta'aniin, mimmaa yalil bahra, gara baharatti aanu, warroonni Qureeshi naggaadee teenya saamuudhaaf deeman dhaqqabuu qabna, tumsuufii qabna warri jo'u suni Madiinarraa moggaa achi fagotti jiran. Warroonni muslimtoota Madiinatti dhiyaatan, warroonni daldaltoota ka Qureeshi ka kaafirtootaa sun ammoo ka muslimtoonni isaan san kanatti booji'uudhaaf itti yaa'an asfala minkum je'een, isinii gaditti haala jiraniin gara baharatti. طيب, waan guyyaa san buusnetti yoo ka amantan taatan, fa'anna lillaahi khumusa walirrasuuli jechu. Walaw tawaacadtum, osoo baay'ilama wal gootanii isiniifi wannafiiru, waraanni guddaan Qureeshi ka achirraa qophaawee kurufaawee gaggaragale sun osoo baay'ilama wal gootanii, lakt wal lollaa gartee guyyaa akkana wal haa lollu jettanii baay'ilama osoo wal gootanii, lakhtalaftum, silaa wal dhabdan, fil miicaadi, baay'ilama keessatti silaa wal dhabdanii jaa duuba. Lakhtalaftum fil miicaad, baay'ilama keeysatti silaa wal dhabdanii. طيب, ولكن كان هاجن ليقضي الله أمرا كان مفعولا، ولكن جمع جتشو جمعكم ولتسن كبيجرا بغير ميعاد، بايلما ملت ولتسن كبي wallollaa baay'ilama osoo isin hin bulfatin baay'ilama walloluudha tasuma walitti isin qabe Rabbiin. Maaliif jennaan, liyaqdiya Allaahu, akka xumuruuf Allah yooka akka raawwatuuf, amran, wahii, kaana ta'e wanni sun, mafcuulan, dalagamaa ka ta'e.